Harka fuuni ashamaa hordoftoota Oromiyaa miidiyaa neetwork addunyaa guutuurraa nu daawwachaa jirtan hundi keessaniyyuu nageenyi keenya simbira ga'u isiniin jecha egaa sagantaa keenya odeessaalee guyyaa har'aatti walitti deebinee jirra akkuma baratamee Abrahaam Birruu Guyyoo Ariyoo fi Ancaaltu Taffoo sagantaa odeessaalee kana wajjin kan isin wajjin turru taana egaa guyyaa har'aa ebila 15 guyyaa gootota Oromoo akka addunyaatti Oromoo bal'aa biratti kabajamaa jira kana ilaalchisees egaa xiyyeeffannoo guddaatti kennee odeessaalee guyyaa har'aa irraa hin odeessina kana malees immoo gara filannoo boordii Itoophiyaatti dabarreetti saachirraa waan asuuf nu qabna. Ayyee khabira ammoo rakkoo dhiyootana biyya Yemenitti baqattoota Oromoo keessumaa harka caal baqattoota Oromoo orgaa'ee namni hedduun lubbuu dhabee wal qabatee baqattoota hedduun baqatanii gara biyya deebi'uuf yeroo jedhanii Jibuutii keessatti bidiruu warsuun baattee socho'aa turte dhidhimuun namni lakkoofsi namoota du'a 42 dhaqqabu dhaabbatii godaantota addunyaa IOM International Organization for Migration beeksisee jira baqattoota Oromoo ammallee rakkoo jajjabduu keessa jirte sulle irraa dubbanna. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti manni maree nageenyaa United Nations Security Council dhimma Tigraay irratti mari'ata guyyaa kana jechuudha dhimma Tigraay irratti maratu dhimma Yemen ittaanseeti keessumaa dhimma Tigraay irratti haleellaa waraanni naannoo sana gaggeessuun dubartooti baay'ee miidhamaa akka jiranii fi dhiibbaan koorniyaa dubartoota irra gahaa jiru ajandaa guddoo ta'ee haasa'amaa jira sanarraa illee naasuuf. Egaa akkuma jalqabarra jennee guyyaa har'aa ebila 15 guyyaa gootota Oromootu kabajamaa jira isa ilaalchisuudhaan egaa sirriitti irratti xiyyeeffannee waan irraa haasuuf nu qabna mee jalqabarra egaa guyyaa kana ilaalchisee faaruu tokko qabna isa caqasaatii walitti deebina. Deebinee dhufnee jirra daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan qophii keenya odeessaaleeti ajandaa odeessaalee keenya jalqabaatiin immoo guyyaa gootota Oromoo fi yaadannoo gootota kufanii irratti haasawaatii jirra kan isin affeerree deebine faaruu goototaati faaruun kun baandii buleessa hausoo duriitiin kaabaa Oromiyaatiin faarfamee maal jedha maal dhaamanii jaalleewwan qabsoof kufanii Oromiyaa falmachuuf fadhaa du'aa kan dhuganii dhaadannoo keenya kaasati galiidhaan nuuf gaa jedhanii bu'aa keenyas idaachuuf of qopheessa nuun jedhanii jaallawwan keenya nu tarree xurree dhiigan tattaraarree akkuma diigamne eegaa daandii lafeef dhiigan ijaarre abdiin waliin jechaa turree nu hojiidhaan fasarree faana dhawaa nu hordofa utuu yeroon hin dabarree jedhee maal dhaamanii jaallawwan qabsoodhaaf kufanii jedhee itti fufa faaruun kuni guyyaan gootota Oromoodha gootota bara 1973 akka lakkoofsa faranjiitti gara gammoojjii Somaaliyaadha keessatti wareegamanii yaadachuudhaaf achirra jalqabe guyyaan kuni guyyaa kana maaltu ta'ee 1973 hoogganoonni gameeyyiin qaroowwan Oromoo sammuu qaban kudhan deeggarsa siyaasaa mootummaa Somaaliyaa irraa argachuudhaaf gara Muqadishoo osoo deemaa jiranii shiftaadhaan gammoojjii Somaalee bakka Shiniggaa jedhamu keessatti ajjeefamanii
kaayyoon jarri kun itti wareegameef shiftaawwan sunneen walqoodaati warri kiristaana taatan asitti wareegamtanii warri musliimota taatan nutti makamti yookaan gara biyyaa deebitu kan jedhu garuu qabsaa'onni gameeyyiin adda bilisummaa Oromoo kunneen gamtaadhaan wareegamna kaayyoo tokkoof baane waan ta'eef hiramnee gariin keenya gallee gariin keenya wareegamnu jechuudhaan wareegama filatanii jechuudha. Qabsoonni wareegama guguddaa Oromoon itti kaffalallee waggoodhaaf lakkoofsaa ture boqonnaa garagaraa keessa darbuun ni beeyna guyyaan kun kanaaf yaadatama jalqaba irratti jechuudha. Guyyaa qabsaa'ota Oromoo kana yeroo baay'ee hor deddeebiin dhageenya adda bilisummaa Oromootiin warri wal qabsiisin jira yookaan jaarmiyaa siyaasaatiin wal qabsiisin jira wanni waan jaarmiyaa siyaasaatiin wal qabataatii miti. Qabsootan keessa qabsoo Oromoo keessatti Oromoon qulqulluulleen hadhugumaan qabsaa'ulleen maquma adda bilisummaa Oromoo kanaani gati baasa ture ammallee baasuu jira. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo dhaabi jedhu. Oromoof wabaye ba'u baatullee onnoo Oromoota keessan baane jechuudha. So qabsaa'ota yoodhanii ajajoota olaanoo gugurdoo qabsoo Oromoo keessatti gammoojjii keessatti wareegaman yookaan siyaasa keessa magaala keessa qabamanii dhabamsiifaman qofa don taane ilmaan Oromoo bar qeerroo bilisummaa Oromoo yookaan bar dargaggoota Oromoo karaa baaftee wayyaanee garee shifta sun loltullee keessatti aarsa kaffalan jechuudha. Kaleellee kaffaluu jiran haardhallee ijjeefamanii laga darbatamuu jiran maqaa Oromootiin daraaramuu jiran hawaan dhugaa uummata isaanii gaafatan qofaaf rakkoo hedduu dabarsuu jiran cufna lallataa bagu guyyaa kanaan isan ga'en. Egaa akkuma isin jettan egaa jalqaba irratti Abrahaam haalli kun akkamitti jalqabame guyyaa kana yaadachuun eessarraa jalqabe kan jedhu jalqaba irra kaasee ture egaa namoonni 10 gaafasuma san ergamaaf yookaan immoo gara Somaaleetti gaafa baqachaa turan egaa warri shiftaan Somaalee kun achitti namoota 10 kanneen ajjeeseera egaa ajjechaa kanarraa immoo namoonni 2 akka hafan egaa ayyaana kanaan ilaalchisee bar darbee OMN hoddalagee ture achirratti jaal Galaasaa Dilboo namoota 2tu hafne jedhee dubbatee jira egaa tokko isaanuma jaal Galaasaa Dilboo akkasumas immoo jaal Gootaa Bobbaas nama jedhaman achirraa hafuu isaanii achirraa egaa hafanii booddees waan achitti ta'ee miseensota hafaniif himuudhaafis baay'ee rakkachaa akka turan booddeerra garuu bara 1983 Harargee lixaa iddoo Billiqaa jedhamtutti walitti dhufanii egaa guyyaa kanas yaadachuudhaaf akka paartiitti adda bilisummaa uummata Oromoo keessaa kan namoonni kunniin dhabaman waan ta'eef guyyaa kana yaadachuuf jecha bakka walitti dhufanii jiranitti warri dargii dhufanii haleellaa irratti bananii gaafas namoonni 6 du'uu isaanii achi booddas immoo namoonni hedduun isaanii madaa'us dubbatanii achi booddee egaa gara iddoo Sakattee jedhamtutti laga Waabee gubbaatti walitti dhufanii gaafas irraa jalqabame guyyaan kun akka yaadatamu ta'ee jechuudha. Akkuma caaltuun kaafte ayyaanni kun yaadatamuu kan jalqabe 1980 kaaseeti adda bilisummaa Oromoodha. Dubbii keenya irratti warri wareegaman kun warra akkamiiti kan jedhu sirriitti baruu barbaachisaadha. Warra shiniggaatti wareegame keessaa hangafooti qabsoo bilisummaa Oromoodha Magarsaa Barii chairman yookiin dura ta'aa adda bilisummaa Oromoo ture Gadaa Gammadaa ittaanaa chairman yookiin dura ta'aa ittaanaa adda bilisummaa Oromoo ture warri kurnan kuniyyuu jechuudha hoogganoota gameeyyii executive body qaama raawwachiisaa adda bilisummaa Oromoo turanii warra samuu jajjaboo qabuu fi qareeyyii turanii akka Itoophiyaatti jechuudha barattoota yeroo sana keessatti yuunivarsiitii Itoophiyaa keessatti maqaa qaban turanii kabira immoo karaa siyaasaallee warra bilchina qabanii fi fuulduraaf Empire Itoophiyaa sana gara dimokiraasiitti ceesuu warra danda'a warra samuu jajjabaa qaban turanii isaa wareegamuu hordofee adda bilisummaa Oromoo baay'ee laafee akka turee fi qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti boqonnaan sun boqonnaa baay'ee murteessaa akka ture dubbatama sana hordofee adda bilisummaa Oromoo kun scratch yookiin zero irraa akka eegalee gameeyyiin buleeyyiin irra lubbuun jiran ni kaasanii guyyaan sunillee waggaa wareegamni warra kanaallee waggaa 2 booda akka himame dhaabni miseensotaaf deeggartootatti himuudhaaf baay'ee rakkatee wareegama kaffaluu isaanii himeeti ergasii boqonnaan qabsoo haaraa itti fufee jechuudha. Qabsoo biyya Itoophiyaa ijaarsa biyya Itoophiyaa kan keessatti Empire Itoophiyaa kunini qabsaa'ota Oromoo hedduu nyaate agdhiyoollee kan hubannullee hedduu nyaate ammallee hedduu nyaachuu jira. Qabsoo biyya Itoophiyaa ijaaru kan keessatti qabsoon Oromoo waan likki hin qabne barreessitooti gugurdoon tokko akka dubbatanitti kufaati Itoophiyaa iyyummaan Itoophiyaan keessa jirtu. Hagum jirchuuf Itoophiyaa waraanaaf waan amtuun amatamtuuf sababii gugurdooni qabsaa'oti gugurdoon biyya tanaaf waan iddoo hojjechuu danda'an yookaan namooti sammuu qaban gugurdoon ha yuunivarsiitota alaa baratanii dhufan harka mootummaa Itoophiyaatiin
obbaadhuuf Itoophiyaa keessatti impaayirri dhufu cufti bineensoon war dhiigi nama dhugu barate ta'uu isaanii addunyaa qaba. Akka fakkeenyaa yoo fudhannee qabsoo bar 1960 jalqabde keessatti ilmaan Oromoo akka Baarotumsaa fa'aa Taaddasa Birruu fa'aa Hayilee Fidaa fa'aa amma fakkeenyaaf Baarotumsaa namni jedhamu kunini hayyuu guddaa biyyattii Itoophiyaa qabdi keessaa nam qaraati namni kunini yoo seenaa isaa halaal taate yuunivarsiitii Finfinnee keessatti waraqata bar 1960 qoram keessa barata faarmaasii ture Itoophiyaa keessa barattooti faarmaasii nam lam turani tokko Hayilee Fidaati tokko Baarotumsaati tokko immoo nama Eertiraati jedhan namni kun qorannoo waraqati ni barreessa waraqati sun harkaan barreeffame laayibraarii yuunivarsiitii Finfinnee keessatti argee dubbise ture paper decentralized mootummaan jiddu galeessummaa don ta'in akka namuuf bulchuuf carra kennu waan jedhirratti waan akka Fidaati waan akkas irra waraqata barreesse waraqati isa sun uncomparable namni sun nam jalqaba Itoophiyaa keessa dame faarmaasii Haile Sillaasee jalatti faarmaasii Itoophiyaa illee hoogganatee ture bar faarmaasii tursun keessa seenaa isa dubbis keessa namni yeroo jalqabaatiif carraa faarmaasii kiliinika namni dhufti dhuunfaan banate qab kana nam 425 qacarraan kennameef keessa kanami tokko qubin qab kophaa fi nam 425 keessa 421 Oromoo kenne dhumirra gaazexeessaan eenyu wandimmuu jedham tokko ordofee waan isa baase suniin hojii irraa ri'amee jechuu leencoo ableencoo lataa yeroo duwaan nam kanan dubbata ado Haile Sillaasee fa waliin hojjechuu jiru ado dargi fa waliin hojii adda adda hojjechuu jiru ableencoo fa waliin qabsoo bilisummaa Oromoo tan keessatti ijaaruun gahee guddaa wartabate qabsaa'ota Oromoo hedduu Itoophiyaan nyaatte nyaatullee hin gabbannee jedhe koloneel Gammachuu Ayyaana kanaafuu dhiigi nama nam hin gabbisu biyyiin uqqisa cittuma darmale. Egaa ebila 15 guyyaa gootota Oromoo kana gaafa ayyaaneffannu jechuudha namoota qabsoo Oromoo keessatti wareegaman qofa osoo hin ta'in namoota lubbuun hanga ammaa jiranis egaa qabsoo Oromoo keessatti shoora olaanaa taphatanis egaa guyyaa yaadatamuudha jaalgalaasaa dilbuu akka guyyaan kun akka kabajamuuf sababa wantoota ta'an keessa namoonni sunniin guyyaa sanduu isaanii qofa osoo hin taane bara 1980moota keessa namoonni Oromoon gameeyyiin qabsoo Oromoo keessatti bu'uura guddaa ta'anis egaa hidhaadhaaf akka saaxilamanis dubbata kanneen keessaa dubartoota kaaseetiin waggaa 10 oliif akka hidhaman Kuwwee Kumsaa Addisaalem Gannat Naayimaat Isaa Addee Tsahaay Tolosaa fa'aa kaasan egaa namoonni kunniin waggoota 10 oliif akka hidhaa keessa turanis egaa ni kaafama namoonni hedduun akkuma duratti guyyoon kaasee ayyaana kana ayyaana paartii tokko qofa godhanii akka abaa'oo qofatti godhanii namoonni kaasanii jirani ta'us garuu akka Oromootti waan dhabnu olumaan dhabne waan argannu olumaan arganne akkuma yeroo baay'ee garaagaraatti kaasnu waan ta'eef egaa haga har'aatis manni Oromoo waan hedduu wareegama hedduu kafalaa jira guyyaa kaleessaas abaa'oon ibsa baaseen ayyaanni baranaa kun gootota Oromoo gaafa kabajnu haaluma wal fakkaataa jaarraa 19ffaa keessa Oromoon dabarseen wal fakkaataa jedhanii jiran ibsa kaleessa baasaniinis. Sirri jette caaltuu irbuu shiniggaa yookiin kakuu shiniggaa sanallaa Oromoo maal barataa ka jedhu gameeyyiin siyaasa Oromoo irra deddeebi'anii akka dubbatan waan jajjabaa kaasuu barbaadan tokko erga dammaqinsi siyaasaa Oromoo keessatti dhufee as waan tokkummaa Oromoo lagaan amantaa fi kutaadhaan wal qooduun Oromoo kaafee dammaqina Oromoo booda jechuudha bara Jeneraal Taaddasaa Birruufaan Arsii deemanii dheeraatti Kiristaanaaf Islaama waliin nyaachisan jechuu historical kalammeessoo isa shiniggaa kana warri kun kurnaan kun Islaamaaf Kiristaana ta'anii adda baanee kan dhumnee kan hin gallu jechuudhaan qabsoo Oromoo impaayera Itoophiyaa keessatti lagaan amantaan mootonni Itoophiyaadhaa Oromoo qoodaa turan diiganii dhiigaanii suphanii jechuudha. Kanaaf very historical seenaa keessatti boqonnaa guddaadha shiniggaan kabiraa immoo namni irra deddeebi'ee kan kaasu guyyaa kana maaliif yaadanna kan jedhu very important waan murteessaa tokko yaadannoon seenaa siyaasa ammayyaatiif faayidaa maalii qabdi kan jedhu irratti waa dubbisaa ture tokkoffaa gootota kufan yaadachuun qabsoo itti fufsiisuudhaaf hin gargaara jedha. Hiriyaan kiyya tokko Chaayinaa deemee maallaan jeebeetu China the father of modern China Mao Zedong siidaan isaa jira magaalota baay'ee keessatti magaalaa tokko keessa siida guddaatu jira Mao Zedong kan itti ibsanii Mao Zedong kan China akka waaqaatti ilaalti China har'aa takka ijaareessa jechuudha. Siidaa isaa akkamitti ilaalu beektaa namni yoo dhufu hundisa namni daraaraa qabu daraaraa qabatee akkanatti moment of silence yaadannoo godhanii akka waaqatti waaqessanii bira darban sun maal hiika qaba tokkoffaa ummati suni collective identity qabaachuusaa goota waloo qabaachuusaa goota waloo jechuun warri kun dhuunfaa isaaniitiin jireenya amma kaasteetta qaroo akkamii sammuu akkamii warra qaban akka ta'e
jireenya qananii dhuunfaa isaanii jiraachuu hin danda'an. Garuu eenyuu fi sabaaf wareegamanii jechuudha. Kanaaf goota waloo qaba jechuudha akka Oromootti. Kabiraa eenyummaa waloo Oromootiif. Eenyummaa waloo Oromoon amantaa garaagaraa qabaa, ilaalcha siyaasaa garaagaraa qabaa, kutaa garaagaraa keessa jiraata. Oromoon garuu akka Oromootti collective identity eenyummaa waloo qaba jechuudha. Kabiraa immoo qoodinsa Impaayera Itoophiyaa keessatti hoggootaaf ture Oromoo irratti dalagamaa bahe. Atarsi, ati Baalee, ati Wallagga, ati Shawaa, ati Hararge, Boorana jedhanii qoqqoodan kana diiguudhaaf seenaa warra san irra deebi'anii yaaduun baay'ee faayidaa qaba jechuudha. Kaayyoo waloo kan jedhe Oromoon kaayyoo waloo guguddaa sadii qaba irra deddeebi'anii akka kaasan jechuun galmi qabsoo Oromoodha. Tokko eenyummaa Oromoo mirkaneessu. Oromoon eenyummaa isaatiin aadaa isaa, afaan isaa, identity isaa osoo hin cunqurfamee osoo hin dhiibamee Impaayera Itoophiyaa keessatti yookiin immoo biyya isaa ijaarratee akka jiraatu gaafii ijoo tokko kabiraa abbaa biyyummaa qabeenya isaa irratti abbaa ta'ee jiraachuu fi ofiin of bulchuu kanneen jiran kun kaayyoo waloo Oromooti jechuudha. Warri sun kanaaf wareegamanii jechuudha sana yaadanne jechuudha gaafa waan kana. Yaa Abrahaam waan midhaaddu kaaftee yoo amma Mao Zedong waan seenaa isaa kaaftee waan midhaaddu irra dubbatte qabsoo Oromoo tan keessatti olaalle Itoophiyaa keessatti goot waloo hin qabnu wanni biyya Itoophiyaa kanaaf rakkoo ta'u jira. Warri Itoophiyaaf goota Oromoof diina. Fakkeenyaaf gooti Itoophiyaa kan Itoophiyaan faarsuu jirtu tokko Minilikii ammoo diina Oromooti. Sun namni mormii jiru. Warra mibii bulchu kayoo Minilikii dubbatanii aga ijjeechaa cufayyuu tarkaanfii sirra fudhachuuf amma aamila horat kun illeen waggootaan dura akka Minilik diina kitaaba irra barreessee nu barsiisaa ture jechuudha. Minilik diin ta'uusaa tokkofa barreessee kan nu barsiisu Oppidio. Maaliif Minilikiin ammoo diin jettan jedhee kam taargeet godhee nama ijjeessullee Oppidio. Maal asirra hubatta qabsoo Oromoo kan keessatti dhiirti jajjabduun dhugaa uummataati wabaat ka wareegamtu malee warri addaggeen safuun been ka dhugaa Oromootiif hiikan qabne taa'ardha malee boriif jiraachuuf dhimmin qabne hedduun Oromoo keessa dhalachuullee deduu hin qabnu jechuudha. Kan akka fakkeenya akka kaasuu dandeenyu goot waloo Taaddasee Birruu nami Taaddasee Birruu faarsu nami Hacaaluu Hundeessaa faarsu nami ajajaa waraana bilisummaa Oromoo ka lixaa Marrofa. No, Kaduraanii milkeessa gadaa. Milkeessa gadaa fa warra kana kan faarsu. Ka amma immoo qabsaawatu waraan bilisummaa Oromoo yookaan jaarolee gameejii magarsa bariifaa akka leencoo fata gari tanaaf kabajin kennine fakkeessitoota jechuudha. Qabsoon Oromoo ammoo maal seeta irree uummata isaa irratti hirkatti uummati Oromoo waan itti wareegam midhaasee waan beekuuf qabsoo isaa lafin kenne jechuudha. Kanumaaf hagamma ilmaan Oromoo dargaggeeyyiin ijoolleen baratee biyyi Itoophiyaadhaan ijaaruu dandeessu. Kabur Oromiyaa faayidaa baat adamsaftee bosona bakka akka addaa dijjeefamaa jirtu. Kataatuuti ammoo guyyaan qabsaa'ota Oromoo kunini nama hedduun maal jedha gizee hedduu haasaanii addi bilisummaa Oromoo waggaa hedduu qabsaa'ee amma Oppidiyoon akkasittiin addi bilisummaa Oromooti. Waggaa baay'ee qabsaa'ee dhaabama seenaa jetti. Dhaabii tokko karoora isa guddaan siyaasa mo'atee aangoo qabachuu qofaa miti. Maal godhaa dhaloota siyaasa ijaaramtuun irra dippeen ta'ee dhaloota haaraa uumuu jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo kan irra successful dhamana sababi isaa qeerroo jajjabdu sabaaf wareegamta akka Hacaaluu Hundeessaa fa'aa uumuu danda'e jechuudha. Kanaafuu qabsoon addi bilisummaa Oromoo addi durummaan uummata Oromoo bakka bu'ee godhe imma seenne borillee imma soontuu jechuudha. Dhaloota nu fakkaatu waan jaarteef warra qabsootan irra wareegam hammallee wareegamuu jiru uummata Oromoo kabaj qabaa jechuudha. Kanaafuu guyyaan kun guyyaa jajjaba. Egaa Abrahaam duratti irra kaasee ture guyyaan kun ayyaaneffatamuun isaa yookaan immoo yaadatamee darbuun isaa har'as egaa bu'uura guddaa nuuf ta'ee jira. Egaa asiin dura yaadattu taanaan waan irreecha irratti ta'e naan yaadattu Oromoon egaa Musliima Kiristaana jedheeti miti namni Oromoo ta'etu gaafasis dhumatee kan walloo dhiyeenya kanas kan ta'e arginee jirra. Musliim waan ta'aniif Oromoo waan ta'aniif ammas kan dhumataa jira warri kuni. Asiin duras qabsoo tureen gaafa Finfinneen daangaan Finfinneetu qabu. Finfinneen lafa Shawaati jedhee namni callisee hin jiru bahaa galixaa kibba kaasee haga kaabaatti Oromoon cuftinuu kaa'ee tokkummaadhaan egaa waan dhimma Oromoo irratti kan dubbachaa ture. Qabsoo qofa osoo hin taane gama aartiinis namoonni garaagaraa qabsoo kana finiinsuu keessatti shoora olaanaa warroonni taphatanii jiru. Haga irraas namoota lubbuun jiran Halloo Daawwee Ilfinash Qannoo fakkaasuu dandeenya. Ilfinash Qannoo yaadattan qabsoo keessatti egaa hin qabsooftee warra lolu kana kakaastee jechuudhaan mataa isii rifeensa gogaa akka irraa haadame Shaabbees Sheekoo Almaas Tafarraa faas kaasuu dandeenya. Egaa qabsoon kun gama garaagaraatiin jira jechuudha. Leegasii Impaayera Itoophiyaa immoo kaasuun qabsoo Oromoo keessatti maal fakkaata kan jedhu kaasuun barbaade waa lama tokko Impaayera Itoophiyaadhaa ammallee dhimma Oromoo irratti maraammartoo wal fakkaataa keessa jira waggootaaf jaarraa tokko oliif jechuudha.
hariiroon Itoophiyaa fi Oromoo ammallee hariiroo diinummaati. Waggoota sadan darban jijjiiramni riifoormiin kun erga dhufe waan fooyyee fakkaatullee Oromoo fi Itoophiyaan ammallee akkuma diina walii ta'anitti jiran jechuudha. Maraan martoo kun. Kabiraa oolmaa Oromoon Itoophiyaaf oole immoo laali. Look. Bara darbee guyyaa kanarratti waan Jawaar kaase tokko na yaadadha beektaa. Bara dargiin kufu bara dargiin dhufu mootiin kufee dargiin oo dhufu laandi tuutiilar qabsoo lafti abbaa lafaatiif jedhu keessatti Oromooni kuta cufarraa wareegama guddaa kaffale qabsoo qonnaan bultoota baalee kaasuu hin dandeessaa gameeyyii warra sammuudhaan immoo hojjeta akka Zagayyaas faa kaasuu hin dandeessaa Hayilee Fidaa faa kaasuu hin dandeessu warri kuni for the mass Ethiopia guddoodhaaf oolani beekta oolmaa isaanii beekta ittaanee immoo federeeshinii Itoophiyaa irra ijaaramte tana Itoophiyaa maayinoo jechuun sabaaf multilingual Itoophiyaa jedhan kasobaatiillee taatu sana warri fide qabsaa'ota gameeyyii akka leencoo faadha beeke warruma kaleessa laayeen sheerii keessaa qabu kan. Sadeessoo immoo kaleessa qeerroon waan dalagdee jijjiirama Itoophiyaa keessa dhufeef oolmaa isaanii ilaali. Wali dabaltu immoo impaayera Itoophiyaa ammallee Oromoodhaaf diina jechuudha. Amma sirra maan argiseeta jaarolee gameeyyii akka leencoo lataafaa galaasaa dilboofaa ab daawud ibsaafaa warri lubbuun jira keessa warri kunini qabsoo Oromoo keessa jaaroleen tunini nami ganna 40 qabsaa dogongor kum tokko hojjechuu danda'a hojjechuu isaanillee ina mananii nulleen hin beekne dogongor isaan hojjetan nama hojjetanii garuu qabsoo Oromoo keessa gaheen isaan baataniif kabaji isaan Itoophiyaanota bira qaban maal fakkaata ab leencoo kana yoo fudhan leencoo lataa agamma yonni televizyiinii gubbaa gadbee afaan Oromoo yookaan waan qabsoo Oromoo dubbatu imeejiin inni jiru maqaa addi bilisummaa Oromootiin waan qabsaa waan fakkaatu waliin beekna waan dibisi warri impaayera Itoophiyaa kunini Abiy Ahmadiif Shimallis Abdiitaatiinuu shiftaa shanee abaa'oo jedhaan shanee warri ubat qeerroo Oromoo dargaggoota dhugaaf qabsoof cabsuuf jaarrat opdiyoon diinummaa Oromoo irra godhuu jirtu wayyaanee irra baratte barattoota wayyaanee waan taateef diinummaa achi baratte itti fayyadama. Qawween billaa warri qarsuun ammoo deebisee maal godham war waraanuu jira. Dogongorii tokko uumam Shimallis Abdiisaa shiftaan nu nyaachisee maqaa Oromoo qabaattee naanatiin martee diin biratee no ati shiftu maalchu qabsoon bilisummaa Oromoo addi bilisummaa Oromoo god qawmati Oromoo guutuma guutuu xonnoo fi keessan baa sadarkaa kan gubbaa dhaqqabu danda'eedha. Kaan ammoo waan si ajaa'iba Itoophiyaa keessatti mee kalaallu war qabsaa kana qabsoo Oromoo keessatti warri gatii guddaa babaasa amma bara Haile Sillaasee keessatti barattooti ciccimtuun obbaafamti yeroo sun tiraatti biyya faranjii keessatti raastee barnootaan sadarkaa olaanaa dhaqqabdee yuunivarsiitii Haile Sillaasee yookaan Addis Ababa yuunivarsiitii sun war hundeessu gugurdaa keessa ilmaan Oromooti. Haile Sillaasee nama Oromoo jajjaba nyaati hin beektani. Dargiin dhufee Hayilee Fidaa the bright mind nama addunyaa irratti Faransaay keessatti lafraasee sadarkaa barnootaatiin eenyu waliin qabu nyaati. Wayyaaneen nama akka nadi gammadaa fadhabamsiifti lubbuun jiraachuu isaatu hin beekan wayyaanee waliin ammoo warri tur warri opdiyoo kammoo qeerroon Oromoo qabsoofte bilis baafte qabsaa'ota Oromoo akka caalu hundeessaa fa Anderzeer Waach lubbuu dhabanii Jawaarfaan hidha jiran agarta qeerroo Oromoo ta qabsoofte kumaatamaan garan gooffitti maqaan itti baasan girrisaa shane taate agammajeefamuu jirti kanaafu impaayera Itoophiyaa hedduun isaanii sidhaa keessa jiran hedduun isaanii qeerroon kalee qabsooftar dhaqee jirti qeerroo akka jaarmiyaatti siida minilik gaafa caaluun dimbeet tanaga marsanii eegan minilik jechuun ammoo nama harka nama irraa kutee miil nama irraa kut yakkama nama sammuusaa irra dubbanne turre nam qubaan mallatteessuuf kabaja gas kennanii qeerroo Oromoo kumaatamaan ammoo wareegam siidaan tokko hin jaaramneef waa dagalam keessa siidaa caaluun deessaa hin jaarraa jedhanii siidaa dhiisi namni isijjees baasuun dandeenya kanaafu impaayera Itoophiyaa diinummaa Oromoo itti fufullee waan jaarraa 19 comparatively ayyootii waan siyaasaa beekan barwayyaanee ergoomittaa himuu jiran. You see, at least afaan Oromootiin barattoota akka barat afaan Oromoo at least to some extent puupeetti opdiyoo akka fayyadamtu malee diinummaa warri sirna habashoota leellisu kun Oromoo irra godhe akka tokko wayyaaneen cabsitee jedhanii warri dubbatanii jiran. Kanaafuu jaarraa 21 keessa qabsoomnee bara jaarraa 19 keessatti Itoophiyaa Oromoo nyaatti ta'an dhumnullee Oromoon akkanatti abdii kutaa gaafiin jette nama hedduun shakkisiifti maal jettu. Egaa mee guyyaa akkanaatti dubartoota qofa leellistee akkanaan hin jenne dhiifama sin gaafachaa egaa qabsoo uummata Oromoo kana keessatti wantoota asiin dura ta'anii gaafa yaadan duratti Abrahaamis guyyoo wajjin haasaa turre namoota yeroo duraa jalqabaatiif du'a itti murtaa'e keessa egaa qabsaa'ota Oromootii keessatti dubartoota kaasuu hin dandeenya raggaa turoo baafa kaasuu hin dandeenya garuu yeroo jalqabaatiif namoota murteen du'aa itti darbe keessa isiin tokko asli Oromoo sabboontu sabaa Tigist Maammoo Tuniziyaan
Maammoo Mohammed Falmattu Bulli Angaatu Baalchaa Caaltu Siyyoo Gammachiiftu Urgoo Asteer Gaddoo egaa kan keessatti waamnis hedduutu jirani egaa namoonni akkuma isin jettan haga har'aatis ati artistaa Caaluu Hundeessaa kaastee jirta akkuma wal fakkaatu immoo eebbisaa addunyaallee kaasuu hin dandeenya hedduu isaanii ubbiraa dhabnee jirra har'as ubbiraa dhabaa jirra haga sa'aatii kanaattis egaa nuti stuudiyoo keessa jirra malee egaa uummanni Oromoo waan keessa dabarsaa jiru hunduma keenyaaf waan haaraa miti egaa ammas irra deebuudhaan wanti ta'ee jira egaa haaluma wal fakkaatu bara baraan guyyaan kun kabajamaati darbaati jira asin dura haala waraana keessa iyyuu ta'anii qabsaa'onni gameeyyiin kun dungoo qofa ibsachuu nu dabarsaati kan turani egaa lafti nageenyi bu'ee immoo bara darbe immoo biyyatti magaalaa Amboo keessatti guyyaan gootota Oromoo kun kabajamee jira amma immoo dubatti deebineeti egaa guyyaan kun akkanumatti televiziyooniidhaan namoonni garaagaraa mana isaanii ta'anii yaadataati kan jirani kan fakkaata gaa Abrahaam guyyaan kunini waggaa lamaan dura kabajame ture deebii ammaan tana warri gaafas kabajoftiidha jira kaan ammoo idduun jeefamanii jiran guyyaan kun ammoo guyyaa Oromoo yoo jen uummata Oromoo manuu fi kabajaa gochuu jira miidiyaa hawaasa gubbaa jira maal fakkaata namni Oromoon baruun baraanu kabata guyyaan kun akka yaadannootti erga kaa'ame kaasee namni Oromoon kutaa addunyaa hundumattuu akkaataa isaa maluun kabajataa ture dungoo ibsee gurraacha uffatee seenaa goototaa walii barreessaa walitti maatii kabajataa yaadataa ture ammallee kanumatti ta'aa jira wanni amma nagaa ture maa'inni beeta gaafa yuunivarsiitii turrellee bakkeewwan garaagaraatti guyyuma kana kabajuun mataan isaa akka ture beeke namooti jalqaba irratti 1980 kaasee guyyaa kana kabajuu jalqaban akka wareegamanillee seenaan ni hima beeke kanarraa maal hubattaa biyya sanaaf impaayera Itoophiyaa impaayera jedhananii Oromoon gatii guddaa kaffalullee oolmaan mooyyee maal jedhan darban maal jedhan galanni mooyyee darbachuu jedhan waan akkasiitutu jira warra wareegameef rabbii rahmataa godhu Oromoo mobilisummaa taabaasu jennaa ajandaa kana kanumaan gogoodha ajandaa kan kanumaan xumurra alleen dhumirratti baga guyyaa kanaan isan ga'ee jenna uummati Oromoo bakki jirutti diqqaa guddaa amma nuuf taa'ee bilisummaan gabbee ibsachuu dadhabullee miiruu fi ibsachuu jira kanaafuu qabsoon namni agangatti wareegan waggoota jaarraa hedduuf itti dhuman agamma dargaggeeyyiin hedduun dhalattee du'ee haanumatti itti dabra qabsoo bilisummaa Oromoo warra keessa wareegam cufa rabbii war jannata nu godhinna war lubbuun jira immoo dhugateen rabba agarsiisin jenna kattaanu dabarra tan ammas abdiin kutannu alumul fakkaatu akka bardeen gaddaatti egaa walitti deebinee kabajna jennee abdii qabnaa dhimmatti aanuun immoo boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo barakanaa marsaa jaaffaadhaan wal qabatee egaa rakkoo guddaa keessa galuusaa gaazexeessootaaf ibsa dabarsee jira adeemsi galmee filattoota akka barbaadametti deemaatiin jiru lakkoofsi namoota filannoo kanaaf galmaa jiranis egaa baay'ee xiqqaa akka ta'e egaa haasa'amaati jirra isarraa dubbanna. Ani filannoo Itoophiyaa taamma tanaa yoo wal qabatte filannoon Itoophiyaa istiraakcharii filannoo iyyuu guutatti hidhee yaadu hordofaa waan jirruuf filannoo tayyoo agartan taate filannoo jechuun walam yookaan sadii keessa waa filattaa jechuudha. Kanaafu uummati Oromoo miseensi paarlamaa jira keessa 178 Oromiyaa filatama. Oromoo amma namni bakka bu'ee Oromoof dorgom caaffee Oromiyaa yookaan miseensi paarlamaa marii bakka bu'oota uummata ta'ee nu dorgom abeniif izeemaaf biltsiginna yookaan PP yookaan OPDO jechuudha. Kanaafu uummati Oromoo guutuma guutuutti decline godhee jira. Namoonni gugurdoon wanni qaban Ameerikaa fa dabalatee gareen gargara filannoo tanirra namni cufti shakki qabaachuun himanii bara wayyaanee yoo qabatan taate wayyaaneen dhibbi keessa 99 fida turte khunam filannoo PP'n kopha fi dorgomtu jechuudha. Filannoo agamma lama sadeen tokko la taate diqqoolee ijoollee taatu qubiin qabna. Filannoo nam dhuunfaa namitti dhabanii namaan kadhatan filannoo tan argee jechuudha. Kanaafuu credibility'n isii durattuu miidiyaaleen odeessaa turanii namni dubbachaa ture. Amma immoo boordiin filannoo biyyaalessaa bakka hedduun namni galmaa'uu dhabu war galmaa'uu delle sukkaar maaniin dallaaluuf itti gama turanii uummati didee jira filannoo tam fakkaatti tamma. Yaadoo boordiin filannoo biyyaalessaa lakkoofsa hojii qabatu caaftuun ni kaaftaa namni maaliif filannoo bara kana ignore godhe kan jedhu kaasuu barbaaditan. The most ever controversial election in Ethiopia amma jedhee yaada. Erga filannoon Itoophiyaa keessatti erga jalqabee jechuun filannoon bara mootiilee inuma ture fakkaata. Garuu the most ever filannoon akka kanaa controversial ta'ee namni frustrated itti godhee despair
bakka irraa abdii dhabe hin jira jedhee yaadu seenaa keessatti warri siyaasa kana caalaa dubbachuu danda'u. Amma maaltu filannoo Itoophiyaa kana akka kana gaaga'e kan jedhu kaasuun barbaachisaa. Tokkoffaa adde Burtukaan akka kaasaa jiranitti buufataaleen lakkoofsa hin kaafta caaltuun buufataaleen baay'een amma hojii keessa akka hin jirre buufataaleen filannoo namni illee galmee lakkoofsa xiqqaan akka galmaa jiru bakkee garaagaraatti warrumti isteeshinii yookiin buufati filannoo banamee jirutti illee jechuudha. Tokko akka isaan akka sababaatti kan kaasan adde Burtukaan walitti bu'iinsa. Rakkoo nageenyaati biyyattii almost amma Tigraay keessa filannoon hin jiru malee more than 75% Itoophiyaa keessa rakkoo nageenyaatu jira jechuudha. Sana dhaqqabdee rakkoo sana furtee isteeshinii hundeessitee waajjira babbantee filannoo gaggeessuun baay'ee ulfaataadha. Filannoon immoo daily iskeejilii qaba. Iskeejilii miit gochuu hin dandeenye akkam akka gochuu danda'an gaafiidha. Kabiraammoo sababa rakkoo siyaasaa Itoophiyaa keessa tureen paartileen siyaasaa boykoot godhanii jiran filannoo. Paartileen Oromoo keessumaa amma filannoo kana keessatti Oromoon eega ture abdii irraa qabu baay'een isaanii paartiiwwan jajjabduun boykoot godhanii jiranii. Kabiraannoo namoonni siyaasa jajjaboo jedhaman akka Lidatu Ayyaaluu siyaasa Itoophiyaa keessaa hibba'e bakka abdii kutate. Siyaasi Itoophiyaa akka kana ta'uunse kabiraa tarkaanfii mootummaa fudhataa jiru beeki. Ka'umsi waa hunduma kanaayyuu tarkaanfii mootummaati. Mootummaan dirree siyaasaa hin dhiphisee miidiyaalee akka OMN hin cufee biyyaa baasee namoota siyaasaa hin hidhee kaan hin ajjeese oolee bulee walitti cumulatively responsibilitiin gaaga'ama kanaa mootummaa jechuudha. Mee caaltu akka qophaa'amnutti namoota immoo bakka baay'eetti Harargeefaa, Arsiifaa, Finfinnee dabalatee Zayitiifaa, Sukkaarfaa filannoo hin filatin jedhanii namoota sossoba jiraachuu gabaasaa turre. Zayitiifaa, Sukkaarfaa Omu fudhatte atin faan maatiin faan wafu fudhatte. Egaan kaleessa gara biyyaatti bilee ture obboleetti xiqqoo bal'aan jettee amma magaalaan Finfinnee baanari qofanaan jettee ani maaltu jira jedhee gaafannaan egaa duula na filadhaa kana jira bakkuma cufayyuu baanarii ampuulii kanatu jiraan jettee ani immoo ibsaa daandii Finfinnee san jijjiiranii jedha. Amma baranaadhaa mallattoonni PP'n ittiin dorgomaa jiru ampuulidha. Egaa magaalaan guutuun sanii maaliif akka rakkatanii yuun beeku sigalee eenyu wajjin mormuudhaaf deemanii faanaan faatee amma duula na filadhaa kanneen gaggeessaa jiran namoonni garaagaraa paartileen siyaasaa garaagaraa hin qaanuuf tabaqqa namoota wal fakkaatutu waan iskiriptiitti barraa'etti kenname wayii waan dubbisan fakkaata dhiyeenya kan yaadadhu umurii kiyyaatti bara 1997 filannoo ture. At least TV gubbatti wal morkiin paartilee siyaasaa jiruyyuu gaafa caqastuyyuu namatti tola miira garaagaraa ture haa ta'u malee dhibbatti paartii wayyaaniitu injifatee paarlaamaa mee wayyaanee fakkeessaan akka inni tolu melaala bar wayyaanee at least garee way nominaal inni injifatti malee at least dorgomaanuun ture beekta bara kanammoo anamma siyaasa gaagam siyaasa Itoophiyaa kan keessatti Mikaayil Ruubiin namedha Washington examiner gubbaa waan nam kana yeroo baay'ee dubbadha namni kun wagga lamaan dur waan Itoophiyaa Eertiraa fi Suumaleen itti deemuu jirtu lafa kaa'e. Diktaataroo sadi ka Horn of Africa balleessuu danda'an jedhee namni sun qorkeessa ka jalqaba Isaayyaas Afaan Warqee. Isaayyaas Afaan Warqechuun nam takka wagga 30 keessa filannoon godhin. Namni sun ammoo friendiin Itoophiyaa guddaan Isaayyaas Afaan Warqee. Rool moodelii namni Itoophiyaan Guyyoo beektaa sanuu wayya filannoo doongaggeessini dhiibbaadhaan akkasi biyya bulchuuyyuu wayya fakkeessa. Isaayyaas actually filannoo maal godha ture bar filannoo maal godha jira. Itoophiyaan nama akkasii sodaa namni hedduun qabu halleen qabu Itoophiyaan garasuma deemtee jechuudha. Paartilee siyaasaa hidhuun nam siyaasaaf dorgoma ta cufayyuu dhagalchuun kophaa ofii calla dorgomuuf ariifachuun namoota yoo kaardiin fudhatin article 38 constitution Itoophiyaa gubbaatti ganni kan 18 guunaa mirga filuu filatamuun qabdaa giddiin ammoo filuu qabdaa seeree hin jiru sukkaar yoo infiliin hin fudhatu yoo kaardiin fudhatin amma konkolaataa horuuf Oromiyaa keessa akka nu bilbilanitti konkolaataa hortee konkolaataa yaabbachuuf kaardii filannoo akka ID kaardii kalaalanii jiraachuu kanaafu Isaayyaas Afwerqi advaayizin inni Itoophiyaa Henne Itoophiyaa fayyadin jiru. Itoophiyaa dhidhima kaa'u jirti laal Itoophiyaan guyyaa irra guyyaa sadarkasiin irra qabdi beekuu jirra. Kasumalee Isaayyaas Afwerqi gorfame wagga lamatti isa Ameerikaan faan itti kaa'u jirti. Kanaafu Horn of Africa Itoophiyaa ijaarree Afrikaaf maanii taana caala Itoophiyaa qilee kaanii Afrikaallee balleessuu jiran jechuudha. Kanaafu filannoo jechuu hin danda'an. Addunyaalleen kanuma jechuu jirti. Warri wabeekulleen kanuma jechuu jira. Filannoo jechuun eenyu keessa eenyu filatta. Nami filatan hin jiru jechuudha. Kanaafuu uummata Oromootiif optionii haa ta'u adoo paartiin dhabamte Izeemaan yookaan maani maqaan isaa
Abeen Oromoo istaatas ittiin bakka bu'uun qaba. Konstituushiin inni wala daange seeraan iyyuu kontroversii qaba. Maaliif qabaata? Namni caffee Oromiyaa keessatti dorgome taa'u qabu afaan Oromoo dubbachuu qaba. Wanni akkasii hin jirtu jechuudha. PPT nu naashinaal paartii ofiin jedhe malee gareen taan naashinaal paartii ofiin hin jedhe. Kanaafuu filannoon armumattuu hiikaan isii mul'achuu jira. Egaa jalqaba Abiraam jalqabee ture boordiin filannoo egaa ibsa gaazexeessootaan kenni kanaan filannoo marsaa jaaffaa baranaa kanaan wal qabatee rakkoo guddaa akka isaan mudate dubbatanii jiranii. Kana keessaas lakkoofsi namoota filannoo baranaatiif galmaa jiran baay'ee gadi bu'aa ta'uusaa rakkoo nageenyaatiinis wal qabatee wiirtuuwwan yookaan immoo buufanni filannoo banamuu qabu akka hin banamne rakkoo loojistiikii yookaan immoo tiraanspoortiitiinis wal qabatee buufataaleen banaman sanittiyyuu meeshaawwan filannoo kanaaf barbaachisan iddoo sanitti geessuun akka hin danda'amnedha. Egaa magaalaa Finfinnee qofa keessatti barana jechuudha namoonni 200,000 qofa ta'an akka galmaa'anidha. Egaa baranaa filannoo bara kanaatiif namoonni miliyoona 2 ol magaalaa Finfinnee keessa qofa hin galmaa'u jedhamee eegamaa ture. Buufanni filannoo 24 hanga ammaattis akka hin banamnedha. Egaa kan isaan dubbatanii Finfinnee guutuu akka iskiriinii gubbaatti agarrutti nam 200,000 callaan galmaa'ee torbaanuma tokko tafa ammoo torbaan tokko tafa namni eegan miliyoona 2 hagalmaa 200,000 ga'u. Kan irra maal hubachuu dandeenya? Guutuu filannoon Itoophiyaa kan maantana void unacceptable inna akka filannoo haqa irra fagaate ta'uusi uummatinu akshinii agarsiisuu jira jechuudha. Agammaattis buufanni filannoo 24 hin banamne akkuma isin jettan torban 2 hafe torban 2 kana keessa torban tokko hafe akkamitti akka ta'u hin beeku. Rakkoo filannoo kanaan wal qabatee an akka kiyyatti egaa qabxiiwwan 4 kaa'ee jira. Rakkoo daangaatiin wal qabatee Sumaalee fi Affaar irratti yaadattan naannoo lamaan jidduutti rakkoo daangaatiin wal qabatee filannoo kana irratti rakkoo guddatu ka'aa jiranii paartiiwwan Oromoo hedduun isaanii filannoo kana keessa egaa akka bahan taasifamanii jiranii hin jirus jechuu dandeettanii dhukkuba COVID-19 kanas kaasuu hin dandeenya. Kana malees rakkoon boordiin filannoo innumtiyyuu keessa galee jirus rakkoo guddaadha jechuudha. Abiraamii waan si gaafadhu mee akkuma agartutti bar wayyaanee illee bebeena 90 kaawwanneedha malee reefu ayyuu irra dubbanne am garami waan deemne fakkaata duri am yoo qaqqaban taate barattoota taanii paartii tokko jira wayyaanee eenyu maqaan dhaabbata diimokiraataa uummata Oromoo kawarru fin Opdio maamiti warru maamiti Opdiyootti duri Opdiyoo firiir baana amma immoo abiyyi hiriir baanii jedhanii wanni jedhan kanaafuu paartii tokko irra xiinxaltooti maal jedhan paartii tokko irra garnam tokko guddachaa dhufne filannoon kunu maqaan kunu waggaa ittaan jiraachuu dhabu danda'anii sodaan akkasii jirtu waan akkana shakkita sirrii shakka maaliif beektaa amma kaasa turte amma wanno ka warri kandideetii ta'anii mormii falmii irratti dhiyaataa jiran miidiyaa irratti ilaalaa jirra. Manifeestoo yookiin sagantaa siyaasaa isaaniillee garagartee hin qabu tokkuma bara. Camcaraqqii tokko hin qabu beektaa amma teestii maalii qaba amma wal morkiin fakkaata tokko maal jedha beektaa bakka filannoon baranaa paartilee 3 gidduutti gaggeeffamaa jedha. Bilisiginnaa badhaadhinaa fi prosperity gidduudhaa tokko filatte. Koomedii akkasii fa'aatu hojjetamuu jira beektaa. Tokko amma miidiyaa irra ba'ee fa'a sagantaa siyaasaa isaanii baay'ee gaarummaan qabu. Itoophiyaa jedhamtu tana kiflaagarii 50tti qoonnaa. Qayyee galgal barreessita. Kiflaagarii United States of Ethiopia ta'uuf jirra moo haga Yaman fa'aa bulchuuf nu. Ideoloojii namichi gaazexeessa maraata tokko eenyu maqaan isaa. Maqaa isaa dha'uun ni barbaachisa. Yaa gaazexeessa tokkotti gisee duu Oromiyaa cabsinaa Oromiyaa cabsinee bittinneessina baay'ee warri gareen faanaatik taate duunis ekstiriimistooti warri sirna nafxanyaa kun yookaan sirna habashaa leellisan kun yeroo heddumaa jiran biyyatti Itoophiyaa jeequu jirtu Oromiyaa bakka adda addaa diiganii bulchuudha paartiin bilisiginnaati sun yaa'uu dhugoomsiteef maal ennaan paartiin warri maqaa Oromootiin bakka bu'aan hin jirre in fakkaatu malee waan milkaatii miti you know biyyi Itoophiyaa sun keessatti yoo yakki bilisiginnaan jettu yookaan akki habashaan jettu milkaa yoo Oromoon itti waliigal qofa Oromoon nama gangatti wareegee guyyaa akkana heeddabre sun kabajaanii gowwummaa fakkaata paartiin bilisiginnaa badhaadhinnaa fi prosperity keessa filadhanii nulleen tokkum keessa laalladha. Egaa maraaraani egaa haasaa bardeen gaddaa guyyaa gootota Oromoo kanarraa ilaalchi haasa taasisanii maal jedhanii gootni mootummaa goota sabaa ta'uu hin danda'u jedhanii haasaanii turanii egaa yeroo baay'ee gaafa imallu jedhan namoota warruma bilisiginnaa kana wajjin gaafa imallu akka har'aa osoo hin ta'in obbo Lammaan gaafa turan san warra kaan irraa dhiibanii lammaafan nu dabalanii wajjin suuraa ka'aa ture hawaasni uummanni ni jedhee egaa gootni mootummaan gootedhe yeroo amma kana abiyyi danda'eeti egaa kan deemaati jiru inni immoo sabaaf ta'uu maluu hin danda'a kapaapa paartiin goota hee jedhee sabaaf ta'uu. By the way paartileen Oromootuun keessumatti kaafa'oo fi abaawoon for the first time uummata waliin riileeshinii jajjabaayyuu habbiildu godhachuu danda'an filannoo kan didu isaaniiti. By the way paartiin qofti hin dinne nu akka miidiyaatti waan nulleen observe goo waan ilaalaa turre.
filannoo boycott godhanii cabsanii keessa ba'uun gaaffii uummata Oromoo ture. Paartileen tun lamaan gaaffii uummata Oromoo kan kabajaa tokkoffaa credibility hin qabaatu. Abbaan fedhilee fuluu baatee abbaan fedhi paarlama seenuu baatee filannoon ta Oromooti miti jechuudha. Oromoon keessan qabu warri ammoo sukkaarfaa yookaan zayitifaa fudhachuuf filtan you can do it filaa. filannoon garuu international acceptance lakkin qabni xiinxaltoota gurguddoo fagoo raaganii keessa baanii armumaan keessa baanee gara kana zayitii fi amma sukkaara kaaste kana wal qabatee yeroo baay'ee rakkoon zayitii fi sukkaara biyya san keessa akka rakkoo guddaadha yeroo baay'ee hin dubbatama egaa akka mootummaan dhiyeessii akkasii hin qopheessa gatii gadaanaadhaan jechuudha san fudhachuuf gaafa deemtu duraan dursee anis achitti waan argaa ture waraqaa eenyummaa kan gandaa kumpooni faasii gaafatamate kumpooni saniin kan fudhachuu dandeettu namni waraqaa gandaa hin qabne fayyadama carraa kana sukkaara fudhatu jechuudha amma garuu filannoo egaa waraqaa kaardiin filannoo kuppoonii ta'ee jira ani dhiifama eegi wanni tan tokko carraa naa kennitanii maalti tatta'u jira lafanitti dhaladha amma nageelle boorana fa keessatti godin gujii keessatti amma maal godhan gujii fa booran fa keessatti miseensi paarlamaa akkam godhan nama kennan seeti miseensi paarlamaa seenu maali dubru waliin beekta riilashinii warri qaqqabu warri amma Oromiyaa kee jijjiir kun maqaa warraalee dhaa'uu hin danda'anii ammoo nu miidiyaa dhaa'uu hin qabnu uummati yeroo hedduudha maal tolchanii geerli fireend isaanii yookaan maalidhaan jaalto shummadhaan saanyoo fita dadhabdee amma beekta riitaardi goote finfinnee achitti man kaarda tuutee jedhanii nama akkas uummata bakka buusuu jiran waan akkana kan akka kaan ammoo waggaa amma miseensi paarlamaa gujii tokko hin qaabadha jaarsi gurraachi tokko federaal kee jira yeroo sadii miseensi paarlamaa seen 3 times uummati gujii ammoo maal jedha takka guyyaa tokko lafa ol ka'ee harka nuun baafneedha anam miseensi paarlamaa boorana yeroo lama kafilame amma hin beeku inni fakka taati never takka dobonii dhufe adomaaniin dhufe uummata bakka hin bu'u warra kamisee lamaan san garuu beekta warra lamaan akkas argite gartee akkasi paarlaamaan eenyu akka miseensi paarlaamaa uummataaf dubbatu uummata bakka bu'e eenyu akka ta'e hojii isaatiin beekta roolii qabaa mire gahee isaatiin beekta kanaafuu am hoota am PP bilchiginna warruma duri man sun man dhabu diduuf am uummata bakka bu'an jechuun uummati qubayyuu hin qabu bakka fila horojoo kennaa fedhanii filannoon akkana hin jirtu this is totally fake and unacceptable topic itti aanu taatu egaa waanuma laallu ta'a filannoo itti aanu egaa rakkoo akkanaatu mudamaa jira waan itti aanu muka mooljiin laallu ta'a egaa ijoon keenya dubbii kan sadaffaa immoo baqattoota Yemen irraa gara biyyaatti imalaa turan egaa birruu naannoo Jibuutitti keessaa egaa namoonni 60 ta'anii garagaluu isaanii achi keessaa immoo 42 duu isaaniitu gabaafamaa jira 42 kana keessaa immoo lakkoofsi namoota 16 ta'an daa'imman akka ta'edha kan dubbatamaa jiru dhiyeenya kana hin yaadanna hundumti kennayyuu rakkoo Yemenitti magaalaa Sanaa keessatti mana hidhaa irratti boombii darbatameen Oromoon hedduu isaa gubachuu isaa hin yaadanna namoonni kana dhaga'an waraani naannoo sanitti jiru waan babal'achaa dhufeef keessatti iyyuu haadha warraa isaanii daa'imman isaanii gara biyyaatti akka deebisan godhamaa turre garuu immoo kanuma keessas egaa yoo haqabatan taate akkuma Yemen sahanaatti baqattooti Oromoo suniin godaantoti suniin ibiddaan gubatteen hutii raawwateedhani amaaseen yookaan delivery group gareen sun fi dhufam gaafate lakkoofsi namoota du'e akka ragaan tokko babbaanitti nam 300 ta'uu dubbatama mootummaan Yemen yookaan garee wayi mootummaa Itoophiyaatti yaamichi goote namoota achirra afan akka biyya deebisan gaafatanii mootummaan Itoophiyaa nam 400 hadu gad ba'ee ibsa gad itti dhagaan in ibsan ag yoonaatti gad ba'ee in ibsanne lamiile sullee fi wanniin godhaniin jirtu yookaan biyyi sun baasuuf wanni godhaniin jirtu akkuma gartan uumati biyyi sun baqatee gallakkisuuf akkana markab gubbaatti asiin dur waraabame biduru akkanaatiin adoyaan biduruun tun dhibdhimte namni 42 dhumachuu sun keessa 10 daa'im ta'u lakkoofsi amma baqatanii Jibuuti dhaqqaban 2300 dhaqqabuu dubbatamaa yaa biyyatti ta'e akkan jirti akka waliin egaa guyyattis naannoo Jibuuti sanitti baqattoonni Yemen irraa gara biyyaatti deebuudhaaf deebi'aa jiran lakkoofsi isaanii guyya guyyaan dabalaa akka jirus IOM jedhama international lakkoofsi 2300 dhaqqabuu dubbatamaa karaan kun miidiyaaleen addunyaa desperate journey jedhanii imala abdii kutannaa jedhu miidiyaaleen hunduu maquma kanaan waamanii maaliif desperate journey jedhan amma naannoon Jibuutii coast yookiin karaa galaana diimaa kuni
smugglers human smugglers idhan baay'ee dhiphatee amma gabaasa France 24 tokko kabara darbee hojjete argee ture godaantoti gara Jibuutiin gara Yaman deeman kun gara caalan isaanii Oromoo akka ta'an harka 90 ol Oromoo akka ta'an afaan Oromootiin illee dubbataa turanii dookumentaarii sana namni arguu danda'a peejii kiyyarra jira hedduus gaddiisa addunyaa irratti wanni yaaddessaan waan guguddoo sadii global arena irratti wanni jajjabaan jechuu tokko terrorism yookiin immoo shoor keessummaa waan jedhan kana lammaffaan immoo waan jijjiirama qilleensaa kana sadaffaan human trafficking dubbii ijoo human trafficking ka'umsi isaa maali jennee waamuu dandeenya waa lama jedhee yaadaan akka kootti tokkoffaa economic cause yookiin rakkoo dinagdee hojii dhabdummaa dargaggeessi baay'een kan biyyaa gara Yamanii Saawudii garas deddeemu hojii waan hin qabneef Itoophiyaa keessatti dargaggooti gar caalan isaanii yuunivarsiitii ba'anii bakkee taa'u yookiin immoo araadaaf saaxilamuu yookiin immoo qabsoo keessatti aarsaa ta'anii mana hidhaafaa jiru jechuudha. Lammeessoon immoo rakkoo siyaasa Itoophiyaa kana jechuudha. Rakkoon siyaasa Itoophiyaadha dargaggoota Oromoo baay'ee gaaga'ee gariin isaanii haala akka kanaa keessatti gara biyya ambaatti godaadanii irbaata qurxummii fi warra qaama namaa gurguratan human smugglers kanaaf siisaayi ta'a jechuudha. Kanaafuu amma waliigalaatti mootummaan Itoophiyaa yeroo baay'ee maddammar filosoofiin isaa kanumaan wal qabata maddammar yookaan ida'amu wanni jedhanii hiyyeessa kan baqatee biyya bahee bishaaniin yookaan qurxummii nyaatamu karaa irratti ijjeefamu dargaggoota immoo rasaasii mootummaatiif garee dhibiillee lubbuu fi dhaban kan rakkotan furuuf maddammar jechuun qara nam cufayyuu yaadi nam cufa beekumsa nam cufa walti daanii waliin chocho'u turte kataatuute ammoo nama ideoloojii ufin fudan yookaan nam tokko pressing goon yoo muummichi ministeera pressing godhe yoo biyyin faartin yoo baartii bilisignaan faartin carraan kan kee idhamu ijjeefamu biyya baqachuu ta'ee adoo jiru Itoophiyaa balatsagdedhanii annaagaluu hin dandeettu reyaalitiin jiramu kan fakkaata. Waan sidibu wanni dargaggeessi keenya illee hubachuu qabu yeroo bidiruun garagaltee namni dhumu kana warri deddeebisan smugglers warri jedhaman kunneen hindu'an isaan. Nadi babeeta. Kanaaf shruudiidha beeta hojiin kuni hojii maafiyaati. Karaa kana keessa odoo baattanii akka hojii kana keessatti egaa qondaaltonni mootummaa guguddoon isaanis akka keessatti hirmaatan multi-billionaires yeroo baay'ee naasaama egaa namoonni kunniin biyyaafis biyyaallee rakkatanii biyyaa bahanii bakka isaan baqataaf dhaqan sanis waraana ture egaa san dheessuudhaaf gara biyyaatti deebanii rakkoon akkanaa isaan mudate egaa namoonni nu caqasaa jirtan hundi keessaniyyuu egaa waan akkanaa irraa osoo of eeggattanii jenna. Ayyee caaltu ulfaadhaa amsaatiin qabnullee daqiiqa muraasa nu hafa dhimmi Tigraay gabaabsine irraa somne findaa akkuma beekamutti lolii Tigraay jijjaaffaaf deemuu jira lol sun irratti loltooti Eertiraa loltooti Amahara milishaan Amaraatii fi liyyuu ayilii Amaara dabalatee Cuqiyya loltoota Itoophiyaa sadii ta'anii Tigraay hadha turanii waan sun irratti dhiibbaa qaamolee idil addunyaa irraa gootee muummichi ministeera Itoophiyaa loltoota Eertiraa baasuuf waada galee ture hataatuuti malee loltooti Eertiraa gamma Itoophiyaa keessa ba'uu dhabuu isaaniitiif guyyaa kaleessa qofa magaalaa Adawaa keessatti uummata nagaa irra dhukaasuun yoo xiqqaate nam sagal ijjeessanii namni 19 ol miidhamu miidiyaaleen akka Aljazeera Reuters dabalatee barreessuu jiran agamma loltoota Eertiraan baane muummichi ministeera baasuuf waada galee Jibuuti jira agamma ilmaan namaa fixuu jirti jedhan maal jedhan warri Awurooppaa Yuuniyeenis egaa ergama guddaachi erganii turanii ministeera Haji Alaa kan Florida akkas Finland ergamee ture egaa innis haasaa seenan hojjetaa seen rakkoon achi jiru baay'ee egaa gama guddaa akka geesse namoonni gargaarsa barbaadan haga ammaatti hedduu ta'uu isaaniidha egaa kan dubbate egaa durattis Abrahaam wajjin haasaa turre waa'ee dhimma dubartootaa kanaan wal qabatee egaa dubartoonni hedduun isaanii reep weapon jedhamuun san jechuudha egaa haaluma wal fakkaatuun waraanni loltoonni Eertiraa kun baanaa jedhama malee rakkoo wal fakkaatu ammas ta'uu isaa egaa naannoo sanii wanti bahan gamtaan mootummootaatti manni maree nageenyaa United Nations Security Council guyyaan marii kana gaggeessinu waltajjii ta'aa jira ajandaa guguddaan waltajjii kana kan Women Peace and Security mata duree jedhu jalatti kan ta'aa jiranii dhimma kana achi jalatti dhimmi Tigraay ka'eeti jira ragaaleen dippiloomaatota kan miidiyaan amma guyyoon kaasee wabeeffate akka jedhutti haalli malnutrition nyaata dhaba daa'imman nyaata dhabanii rakkoo fayyaatiif saaxilamuun ijoo jabaadha Tigraay keessatti kabira ammoo yuunochaan akka jedhutti insecurity situation akka malee dabale yaaddoon nageenyaa akka malee dabale sochii deeggarsa namoomaatiif illee baay'ee balaa akka ta'aa jiru
walitti bu'insi waraana gidduu jiru naannoo sanatti akka ishuu guddaatti kaasee dhiibbaan sexual violence yookiin dhiibbaan saalaa dubartoota irra ga'u immoo hedduu ajandaa jabaa ta'e keessumaa UN'tti ambaasadarri Ameerikaa Linda Greenfield akka jettutti United Nations Security Councilin kun atattamaan dhimma Tigraay waan deeply disturbing situation category keessa jiru yette kaasti Ingiliffaan dubbisa United Nations Security Council needs to pay attention to deeply disturbing reports of mass sexual violence in Tigray jette dubartittiin amma kana wal qabate gabaasa yoo highlight taate kan itti deebinaa birishe gabaasa Reuters gabaasa hojjat keessa maal jedha namooti sun dhumachuun Tigraay keessatti mootummaan Itoophiyaa baasuu walii gale ji'aan booda loltoota Eertiraa konkolaataa guutanii dhufanii uummata gabayaa kee ciisu irratti dhukaasanii jedhan maal godhanii deliberately uummata civilians uummata gabayaa taa'irratti dhukaas bananii nam fixoo jechuun yak waraana keessa tokko ta'uu kaasuu Reuters maal godhe confirm tolcha jira bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay eenyu jaarsi maqaan isaa kan maantana mootummaan federaala shumatirra confirm godhanii jira namoota gangaa loltoota Eertiraatiin dhumachuu warri mootummaa bakka bu'ee Tigraay bulchu confirm godhe Eertiraa bilbilanii naani namichi Eertiraa information minister Yemaani namichi jedhan maal jedha loltoota Eertiraa nam fixanii beekanii jiraachuu isaanii hin dubbanne loltoota Eertiraa nam fixanii beekanii jedhee mormate dabre bileenis iyyuu Itoophiyaa press secretary muumichi ministeeraatti bilbilanii naani soba ta'u decline goote kanaafu Reuters iyyuu arrabsu dubbatani wanni qondaaltoti bari Itoophiyaa keessa qondaaltoti miidiyaalee gurguddoo addunyaa arrabsan baran dhalatanii niitiin amma biyyi bakka buusuun taamma minister of secretary dhaan maal jette Reuters sini isan TPLF uffasun keeyyate uummata dhukaafti mee dhugaa dubbannuuti mee khayaanuuti TPLF yoo gocha kana TPLF yakkamtoota gochi badii hojjechaa turte uummata ofirratti makiina Eertiraa yaabbatte makiina Eertiraatiini makiinaan pileetiin ka Eertiraat uffati warri uffate gabaa keessaa yaa Eertiraat kasaan dhukaasanii jeesan uummata Tigraayitii jechuudha kanaafuu waan hin fakkaanne tolfamuu jira kan irratti United Nations Security Council irri deebiin dhimmi Tigraay irratti akka mari'atu qaroorsanii jiranii ardaadhaan mariin sun caaltu gaasaatiin kennas deemaa jira waan itti dabaltanii hin qabdaa dhimma kana sirriitti adrees gochuu dandeenya haalli Tigraay keessa baay'ee yaaddeessaa akka ta'e warri United Nations Security Council kun kaasanii jiranii ajandaan kun inna darbellee waltajjii ka mana maree nageenyaa ka gamtaa mootummootaa irratti ajandaa jabaa ture akka jalqaba irratti baay'ee ragaan eenyu amma Doctors Without Borders ture beeka attaakiin Aduwaa kan nama 19 gaaga'e suni Aduwaatti ta'e Aduwaarraa namooti miidhaman gar caalaan isaanii immoo gara hospitaala Aksuumitti ragaa rifar ta'an malee ragaan akkuma jette warri mootummaa Dr. Abiy bakka bu'anii Tigraay jiranillee rakkoon akka jirtu bulchiinsi muluu naggaa akkoo amanaa jira. Amananii jiran yaa. Biillanees iyyuu amanuu baatu dhiisuu dandeessi. Medicine Sans Frontiers ragaa wajjin kaa'ee jira achi keessa kan socho'aa jiru jechuudha deeggarsa kennaa kan jiru. Muluu naggaa amane caasaa muluu naggaa akkoo caasaa biillanee faadha. Laalam wanni controversy wal godha beekta suni qondaalii mootummaa kanaannoo qawmat waliin jiru uummati nagaa ajjeefamu Amnesty International baasee jira ibsi baasirratti maal jedhe deliberately maal nama magammaa loltoota Eertiraatiin dhumu qaban mi'a nama watokko waan ajaa'ibna ta'a muummichi ministeera hin baanjee loltoota Eertiraa Oromiyaa dhufanii Oromiyaa keessa jiraachuu addi bilisummaa Oromoo ibsi baasee hin dubbate loltooti Eertiraatun isaaniin qawmat nagaa dirqee yaani ijjeesani biyya olaantummaa seeraa jedhan biyya olaantummaa seeraa qabda keessatti loltoota olla tokko dhufte dhaabbilee jira addunyaa dura muummichi ministeera waada galee dirqee yaatanan fixee jechuudha qondaaltoti mootummaa yookaan dubbii himtuun press secretary waan kan mormatti sunu miidiyaa arrabsiti safuu wallaalu jechuun agan caaltiin jirtu cufaafuu dhaabbileen United Nations maal jedhee ardhaa guyyaan April 15 gubbaatti Security Council kortaa korsuun irratti niitiin America United Nations Ambassador to America lendi US Ambassadoriin sun Greenfield dhimmi Tigraay kunini sirrii qoratamuu qaba horii dhibiin taa'uu qaba armaan dur horii taa'ame Itoophiyaa irratti waxaa'u fedhanii China Russia fi Indiyaatti mormee fi wanni sun haftee amma marsalamee sokkor sun taa'u jiran loltoota Eertiraa kan muummichi ministeera yaabaan jedhan agamma uummata nama gaaffii xajiraachuu miidiyaaleen bal'inaan dubbachuu jiru wanni akka qaban fakkaata rakkoo Tigraay kanaan wal qabatee haga ammaattis namoonni miliyoona 1.4 ta'an haga ammaattis deeggarsa akka barbaadan gabaasaaleen garaagaraa baasaa jiranii egaa muummeen ministeeraa siin duras yeroo baay'ee waa
rakkachaa turanii garuu booddeerra amananii turanii yaadatan taanaan namoonni dhimma wallootti wal qabatee miseensonni paarlaamaa haasaa taasisanii jechuudha. Milishaa Amaaraa kaasanii turanii. Egaa milishaa Amaaraa akkaan waraana biyya biraatti dhufeetti gootanii qeequun qabdanii egaa nageenya biyya eessaa turedhani. Egaa waraanni biyya biraatti dhufee akka uummata gaaga'ulli hin beekan achi biratti amananii turanii. Garuu immoo ka Eertiraa kunin egaa akkuma biyyaatti laakkaan ta'e hin beeknu yeroo baay'ee rakkoo wal fakkaatu yoo ka'u hin waakkatu deebisanii immoo gaafa sirrii. Amma bitta wanni giza tokko nama ajaa'ibaa biraami suura tokko armaan dura dara dubbanne suura Finfinnee kee pileetiin Eertiraa boolee kee deemu maxxansan. Dhugataa addaan hin baafan. Miidiyaalee irraa immoo agargine loltoota Eertiraa dirti giraakees pileetii biyyi tokko loltooti biyyi bira dhuftee konkolaataan kee deemtu. Itti bilbilanii ufuma qondaalii tokko waan tokko dubbata qondaalii kaan waan kaan dubbata. Gartee lawless state biyyi kufti failed state kan inni kana Itoophiyaan filannoolee godhuullee baattu. Nagaan ammachi nagaan Itoophiyaa keessatti akka eegam namoota hedduun soda qabanii machuu jiru. Taatullee qondaalli waraanaa Itoophiyaa deengadda Jeneraal Baacaa Dabalee dubbatanii turanii waan Tigraay kanarratti isaan lola Tigraay wajjin wal qabatee frontiiwwan 8 irratti haleellaa gaggeessinee barbadeessinee jirra amma warri TPLF kun lammata treeti ta'uu danda'a mootummaa Itoophiyaa fi mootummaan waraanni Itoophiyaadhaa humna qabu hundumaa jeetti droonii fi meeshaa waraanaa heavy artillery fayyadamne daaraa dhoofnee jirra daaraa botoroo taatee jirti. Jeshaniin dur daaraa botoroo taatee dhageenya. Jeshaniin duuballee ganajii 10 duuballee ammallee rakkoon tokko dhalatammoo qabadhaan adeeman this my prediction. Yoo bornami duelle TPLF keessum jirti. TPLF guyyaa mootummaan ibsan daara bottor taati guyyaa kana ammoo biyya nyaatte kaate nam fitti kanaafuu ibsi mootummaan Itoophiyaa guyyaan kennu amantaa dhabee jira bakka ala amantaa dhabuun hin jirtu. Aktivistiin Tigraay tokko maal jedhee ta'uu qoosu. Amma ta'e osoo hambifatanii jedhee waan fitneerra daara botoroo goone amma jedhan aga ta'e irraa hambifneerra jedhanii ibsa ittaanuuf akka isaan mijatu. Egaa haaluma wal fakkaatuun immoo egaa waraana woboo yookaan immoo shanee jedhamu kana wal fakkaatee gara lixaa kanatti sooshaal miidiyaa irratti suuraawwan garaagaraa deemaa jiranii hawaasa walitti guuranii uleefa qabatanii sibiila qabatanii egaa woboo yookaan immoo shanee balleessuudhaaf qaamoleen garaagaraa hawaasa walitti kaasanii deemaa jiranii achi keessa milishaa tokko qofatu meeshaa waraanaa qabatee jira hawaasni kun uleemaa. Caaltu waa tokko si gaafadha. Amma warra wanta sana haafte. Hawaasni samoo shanee. Qoyaan amma si gaafadhu. Amma si gaafadhu. Yeroo baay'ee dhuga dubbachuuf waan kan uummata Oromoo leef konfirm godhu barbaada. Gandan keessa dhaladhe keessatti milishaa qawweetti dhanii qaamni hidhatee bosona dhufname hedduu fixu. Hin gabaasu. Because itti namanu hin gabaasu. Maaliif yoo jedhee uummata nagaa uleetti kennitee yookaan qawwee laawweetti kennitee dhagaraatti kennitee urab bobbaafte. Amma garee warri shanee dhuun kun dhufee uummata yoo raachiise eenyutu itti gaafatamuu qaba. Government. Kan lubbu teessa waastin tokkoffaa abbuun qawwee qabatee bosona deemsunti ufijjeessuuf deeme kanaafuu dhiigi isa bilaash. Lamaffaan ammoo wanni qabatanii isi diraama maali si badaa bara akkam kee jira. Amma communication ifaa maxxansa beekta. Shanee barbadeessa oolanii muka qabatanii mukaan nan barbadeessita. Interview jaalmaroon asiin duratti VOA'tti kennaniis egaa namoonni isin loltan yookaan waraantan eenyu fa'aa jedhee gaafatee innaan Oromoos ta'ee Amaaras ta'ee abbaa fedhetee nuti Oromoo waan ta'eef hin dhiisnu Amaar waan ta'eef hin dhoofnu nama waan Oromoo irratti ka'e hunduma irraa dubatti hin deebinu jedhee dubbatee jira. Gatiin qabachuu dhiigi kan ka'e. Warra Oromiyaa keessa wal lolanii wajjin wal qabatee torban lama keessatti immoo warra Oromiyaa kan shaggar kaleessa dhaggeeffataan ture qondaalli nageenyaa Oromiyaa tokko shanillee daaraa botoroo hin goone torban lama keessa ji'an amma torban tokko tafe baay'ee. Kanaafuu TPLF daaraa botoroo taatee jirti shanillee yoo torban dhufee daaraa botor nuu taate nagaa ammachi nagaa bu'a rabbiin nagaa nuu fidin kanu barbaadna bu'aa miti. Egaa odeessaalee guyyaa har'aatiin ijoowwan dubbii gara afuriitti ta'an kaasni jirra irra caalatti immoo guyyaa har'aa ebila 5 guyyaa gootota Oromootti yaadatamuudha achi keessaa egaa wantoota garaagaraa haasofnee jirra itti aansanii immoo boordiin filannoo biyyaalessaa filannoo bara kanaa kan deemsifamu marsaa jaaffaa jechuudha wal qabateetiin egaa rakkoo guddaa keessa akka jiru lakkoofsi namoonni galmee filannootiif galmaa jiran baay'ee gadi bu'aa ta'uu isaa kaasee jira kana malees baqattoota Yemen irraa gara biyyaatti deebi'uudhaaf galaana Jibuutii naannoo Jibuutiitti argamu keessatti du'an irraa kaasnee jirra kana malees gara Tigraayitti dabarree naalli sun naannoo san fakkaatu maal fakkaata kan jedhu irraa odeessinee jirra egaa akkuma baratame jalqaba akkuma siin kaasne Oromoo cufaan baga guyyaa gootota Oromootiin isin geessin jechuu barbaanna amma sirra deebineetiin sagantaa kana wajjinaan caaltu taffuu guyyoo Waariyoo fi Abrahaam Birruus wajjin turre ammas yaadni keessan nu bira haa ga'u sin jenna egaa guyyaa biraa walitti deebinutti fayyaa ta'aa sin jenna.